Kitaaba keenyaa Tajwiid al-Musawwar juz'ii lammaffaa darsii dabarte irratti wanni qaraanee turre alifaata torbani, alifiilee torban jechuudha. Alifiin torban Qur'aana keessatti bakka akkam jirti, isiin riwaayaa Hafsiitti akka hoggaanii fi irra dhaaban qara'amtu, hoggaa dabarsan immoo hin qara'amne, tayoo hoggaa irra dabarsanillee hin qara'amne, hoggaa irra dhaabanillee hin qara'amne saddaan baafnee darsii dabarte irratti laalleetu turre. Har'a ammoo mata duree Hamzatul Wasli jedhu qabna. Hamzaa Wasliidha kan jedhu jechuudha. Hamzaa Waslii kun hamzaa akkami? Hamzaa Wasliidha kun hamzaa akkami? Hamzaa Wasliiti jechuun hiya hamzatu yu'taa bihaa, hamzaa isiidhaan dhufamu littamakkuni min albad'i bisaakini, sukuunaan jalqabuudhaaf mijjeeffatuuf ta'e isiidhaan dhufamuuni hamzaa jedhan jechuudha. Arabni aadaa isaaniitti sukuunaan inumaahuu hin eegalu, sukuuna irratti isin dhaabu. Akkuma amma dura waa'ee rawmii fi ishmaamaa gaafa dubbannu dabarsinee, arabni rawmii fi ishmaama yoo taate takkaahuu sukuuna yoo taate malee dhaabee turee jenne harakaa irratti dhaabu guutumaa guututtu. Akkasuma ammas arabni harakaadhaan hin eegalu. Harakaadhaan inumaahuu hin eegalu, maali sukuunaan inuman eegalu. Sukuunaan eegaluun hin mijjaahu. Kanaafuu qubee silaa sukuunaa akka eegalanitti haala mijjeeffatuudhaaf hamzaa waslii tanaatu dura dhufa yeroo cufaahu. Hamzaa wasliidhaa tami jennaan tan qubee sukuunaa san akka dubbifamtu godhuudhaaf haala mijjeeffatuuf fidataniini maal jedhan? Hamzaa waslii jedhan jechuudha. Hamzaa waslii jechuun hiya hamzatu yu'taa bihaa, hamzaa isiidhaan dhufamu littamakkuni mijjeeffatuudhaaf min albadi'i jalqabuuf, bisaakini sukuunaan jalqabuuf. Tasbutu fi bad'i kalaami, ni raggaati, ni siranti, ni qara'amti, ni dubbifamti, ni hoggaanii fi jalqabbii haasawaa irratti. Watasqutu fi waslihi, walakkaa yookaan hoggaa haasawaa walitti dhawanii oofan isiin tun ni kuftii jedha. Akkam jechuu? Fatasbutu ni raggaati yookaan ni qara'amti, ni dubbifamti jechuun san fakkeenyaaf alladhiina hoggaa jalqabbii jechaarraa akka taatu taate alladhiina laakkunu dubbifamte, isiin tan halluu diimaan halleeffamte tana. Ihdinaa taakkanaa tana. Alkitaab jalqabbii jechaarra jirti, bakka kanatti isiin tun ni qara'amti jechuudha. Ni dubbifamti jalqabbii jechaarratti tajanneen tana. Watasqutu fi naxwi, fakkii akka fakkeenyaatti ammoo walakkaarra yoo kan dhuftu ni kufti jechuu qabaannu sun akka fakkeenyaatti miisaaqa alladhiina kareefuu alladhiina jennee guurraa eegallu isii qaraane miisaaqa alladhiina jenne amma. Hamzaa tana kuffifne jechuudha. Miisaaqa alladhiina hin jenne laa, miisaaqa alladhiina jenne ni kuffifne. Akkuma san ihdinaa kareefu jenne waaw duruma keenyaan qubummaan takka yeroo dhufnaa wahdinaa ta'e waawumaa fi haa walitti qaraane malee hamzaa waslii ka jennu kun kute, maaliif isaa walakkaa jechaatti hin qaraamne haa jalqaba jechaarraa malee. Akkuma san alkitaab kan jechuu turre san jalqaba jechaa irratti ni raggaate kan jenneen wal kitaab ka jedhu irratti maal taate? Ni kufte. Sababni yoo walakkaa jechaati. Hamzaa waslii jechuun tan akkanaa tanaa jechuudha. Hamzaa waslii tun eessa faarra dhufti? Kalaama arabaatirra. Fi'ilii irra dhufti moo? Ismi irra dhufti moo? Jecha irra dhufti? Qubee irra dhufti? Tadkhulu hamzatul wasli. Hamzaa waslii ni seenti. على الأفعال والأسماء والحروف. قبيلة في جتشوتا في فعل في أسماء في أفعال الرتل نسنتي جاي سنتو. هقا أفعال الرسنتو في هقا أسماء الرسنتو في هقا حروف الرسنتو هنداه أكما تقود جلكبمتي هقما شوفاه يو ضمان جلكمنا تكاهو فتحان جلكمنا تكاهو كسران جلكمنا قرينا ما كم بيخا همزة الوصل جتشتو درود فنان قبي سدفا يسجرتو لالا qubeen sadaffaa isii jirtu harakaa qabdu san laalleetuma isii san sanumaan jalqabnaa jedha. Kuni dogoggora. Waan irraa sirriitii jira malee cibaaraa akka waliigalaatti sanuma qabachuun dogoggora. Arra sirrii dhaggeeffadhu akkasii adda baatu. Hamzaa waslii sadaffaa isaan laalamaa hogguma cufaa dhufteeti umshuu jetta. Siigalee sadaffaa isaa dhammaa jettee alladhiina jettamoo ulladhiina jette dubaree hogguu sadaffaa isaa illadhiina jettaa sadaffaan isaa kasraadha. Akkasii fi adda bahu arra dhaggeeffadhu sirriitti. Hamzaa wasliidhaa yeroo tam dhammaa tahaa, yeroo tam fatxaa tahaa, yeroo tam kasraa tahaa jiru fi'ilii keessatti dura dursoo laaluuf deemna. Harakatu hamzati lwasli, harakaa hamzaa wasliiti cinda albad'i bilfi'li, hoggaa fi'ilii jalqaba. Hoggaanii fi jalqabbii fi'iliidha. تضم همزة الوصل همزة وصل ضم قدمتي عند البدء بالفعل هقاج الكبم بفعل إن كان الحرف الثالث منه مضموما يوق بين سدفا إساء ضماخة توتات تنسير ربوته ضمات ميقرو ضما لازما ضما أصلي لا يو يرد أبدوس يو الراجل أبدوس تنما ضما لا ضما لازم جتون تنما سدفان سن ضما قيا خيسا تنبفين تنضما عارضة هنتهن جتشو ضما يسيق بتي والجنجر تحرفي سن يوم ضمان أكسي سديفا قبي حرفي فعلي الرتي خندفتو تاتي همزة وصل لا ضمان إيه قلت الرانسي في ديبئة تضم همزة الوصل همزان وصلي ترى دبتشو جرتون ضما قدمتي عند البدء بالفعل وقا فعلي الأنجل قبله إن كان الحرف الثالث منه يوق بين سدي سادا فعلي سنرى مضموما ضماخ قبته ضمان سنو ضما لازم كنتاتي وتاتي أكفا كينياتي أركض أركض خنجن قنا ران سكونا كافين ضما سدفان قبي همزة وصل دا مال تهجو ضما ضمان ساتو لازم أودعو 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 أغرتي مالف ضمات مالف في همزة خنا ضمان جلك أمني سدفا ساتي مالي ضمة أوجيتو ست إجتو ست جاغرين أوجيتو ست أصل نساء سري نسخان انظر سدفا ساتو ضمة لازمي جيتشو بخلاف فلا كفكينيا امشو جتشوت امشو خنا مالف كسراني قال لي امشو خنا ما كسراني قال فإن ضم الثالث منه عارض يولالتي أغرتم مكنتي شينين كن ضمة دسلا سدفا همزة وصليتي قالوا ضمان سا ضم عارضاتي سنجا ضم أصلي أمر من مفرده أمر فعلي تنرى هقاني في مفردة ديبفني فعلي أمري تنرى هقا فعلي أمري تجمعاتنا مفردة ديبفني إيه امشي تهجي وإنما ضمت دبو ما ضما قدمت امشين كاخون وشين كسرت ديبي مالف ضما قدمت دبو والنيسين ضما قدمت ويا خيسا في جمعه جمع فعل أمري تنخيستي لمجانسة الواوي واوي وجي وان ضمان جنسي تكتاته واوي في ضمان جنسي تكوان تاتي امشيو يخاو امشيو جتشو وان الفاتوف جتشا كسرة في فتحة ولف في الدي كسرة في واو وجين كروان الفاتوف جتشا شين ضمان رخيتهما امشو جتشوتو الرها فلتافي ضمانتن الرتي دبتنتي يجان قنافو إني خن ضمان إسا ضما أصلي متي ضما عارضاتي قاف ضما عارضة واني فعلي خيست تجل كبمون كسرة دا ومثله كميسات بقية الأفعال المماثلة فعلي لين أكا إساتي سديسو نسي ضما عارضة أكميساتي جل كبمتي يجتشو كسراتاتي ابنو اقضو إيتو دبنيتو الرقا خنا شوفاه قافة ابتداء را ابتداء اختباري خيستي فكين يسا haasawnu qur'aana keessa afran kun jiraachuudhaas dubbanneeti turre jechuudha. Kanaaf hamzaa wasliidhaa hoggaa ficilii keessatti ficilii irra seente sadaffaan isii yoo dammaa laazim taate maaliin jalqabdi? Dammaadhaan jalqabdi. Yoo dammaan caarida taate hoo kasraan jalqabdi. Itti gaddeemna gaddabrisi. Gaafa dammaan aslii hin tahin hoo gaafa dammaan aslii hin tahin تكسر الهمزة الوصل همزة وصلي دا كسرة قدمت عند البدء بالفعل هقا فعلي دان جلق ابنو إن كان الحرف الثالث منه يقبين فعلي سنرى سدفا داته مكسورا أو مفتوحا أو ضما عارضا أو مضموما ضما عارضا يو كسرة أبو تهيز كسر ما نيقلت همزة وصلي يو سدفا نسا فتحاخ أبو تهيز كسر ما نيقلت أنيو خيستي فعلي خيستي أنيو كسراني قال همزة الوصل أكسما أملي يو همزة الوصل راس دفانسي ضما عارضة خنتات تات اللي مالي قلت همزة وصلي دا أكمسن كسراني قلتي فكينيا قافة سدفانسي كسراتاتي همزة وصلي كسراني قلتو فكينيسا اصبر اصبر على ما يقولون سدفانسا بأي كسرة أكو مثلا اكشف اكشف سدفان ساشيني كسرة قافة سدفان همزة وصلي فتحاته هي فعلي خيستي همزة وصلي كسراني قالوا هو Istaghfir. Istaghfir. Sadaffaan isaa maali imma? Fathaadha. Akkasuma hojii maaliin eegalla jenne? Kasraan eegalla jenne. Ittaquu. Sadaffaan isaa maali? Fatha. Akkamitti? Hamzaa waslii takka, taa'ii sukuunaa lama, taa'ii fathaa sadaffaadha. Agartee taa'iin shaddii tun abbaa lama akkasin lakkaawwadhu. Ittaquu kanaaf jenne qaafiitu dammaa jettee sadaffaa isaa qaafiin lakkaawwatin. Ittaquu kasraan eegalla. Gaafa dammaa caaridaa ta'u akkuma reefu dubbannee ibnuu, imshuu, iqduu, iituu, iituunii maaliif gaa hamzaan lammaffaa harakaa isa fakkaattu wajjin gosa akka ta'e darsii dabarte tan ibtidaa'a ikhtibaarii keessatti illee dubbannee jirra. Haa ta'u insha Allah bal'inaa waa'ee hamzaa lama kan jalqabni isaa hamzaa waslii kan itti aanu hamzaa sukuunaa tahee walitti dhufu akkamii qaraama kan jiru fuuldura keessa ilaaluuf teenyu rabbi fedhe. Kanaaf dubbiin ammaan tana dubbanne darsiin teenyarraan tanaa kanumarra gabaabsine. Jadwalli yookaan fuulli ammaan tana gabatee tanaa kun waan ammaan tana asii oli qaraane kana cunfee gabaabsee nuuf fide. Wanni irra qara'u jirru waa'ee hamzaa wasliiti. Hamzaa waslii kan akkamittiin qaraa akkamittiin eegale isa kan akkamittiin eegalaan jees jararaa ture sani. Hamzaa wasliidhaa yeroo cufaahu hoggaan inni dubbifamu jalqabbii jechaa irratti jenne walakkaa yoo taate immoo sii hundarra duun qara'amu waan ta'eef jecha. Gaafni jalqabbii jechaatti dhufe hoo eenyufaarra seena? Fi'iliirra ni seena, ismiirra ni seena, harfiirra ni seenaa jenne. Arra har'aa dubbachuu jirru kan fi'ilii qofarratti seenuudha. Fi'iliirra yoo seene sadaffaan isaa dammaa laazim yoo ta'u taate dammaan jalqaba. Harakaan isaa maal taati? Dammaadha taata. Gaafa kam? Gaafa harakaan isaa sadaffaan harakaa isaadha. Dammaa qubeen isiirra jirtu qubee sadaffaa isaa eewa dammaa laazim gaafa taate. Akkuma asirra jiru. Addammu in kaana thaalithu fi'li madmuuman damman laaziman jedhe. Gaafni kasraan jalqaboo fi'li keessatti laawwahuma lamaan kana qaba. Dammaa yookiin kasraa. Gaafa dammaan eegalu gaafa kami sadaffaan isaa dammaa qulqulluu gaafa ta'e dammaa laazim jechuudha. Gaafni kasraan eegalu gaafni kasraan eegalu sadaffaan isaa kasraa yoo ta'e takkaahuu fathaa yoo ta'e takkaahuu dammaa caaridaa yoo ta'e jechuudha. Haguma kana wanni irra qaraane kana fakkaatti insha Allah arraafasumarra bullaa gaafa ismii too kamii jalqabaa gaafa harfii too kamii jalqaba ka jiru darsiitti aantu keessatti laallaa yoo rabbi fedhee arraaf kanumaan geeffannaa. وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.